Dubbifaman na dide. Qubee tokko tokko funaana naa laali mi'aan. Ati eessatti argamtaa lubbu naaf deebisii hajajachuun barbaadaa, akkasumas immoo lakkoofsa kee naaf maxxansi, ani gara Walisooti. Harka naa rukutaa. Harka naa rukutaa. Harka naa rukuttu waan sii wayyoo. Maal immoo jaartii baaba? Maal immoo nuun jechaa jirtu? Kan biraa immoo kan itti obboleettii tiyya maqaa kee Asadii maal jedha maqaan kun? Asadaali akkana jette gaaffii keeti kuni. Kan obboleettii tiyya ishee taantu immoo maal jedha? Adaamaa hoo ergi taayi mee natti himi lubbu. Adaamaa siin keessa maaf mishkila Adaamaa hinni maaf himnaak. Okay, ana inni موجود أنا أديس أبابا، أنا أديس أبابا. Okay حبيبتي، أنا أديس أبابا. تعالي أنا، تعالي يلا، شلي هذا، قومي. Ija keessa na laalte ka'ennaan kolfiti. Ija keessa na laalte kolfiti. أنا هني موجودة، ما في مشكلة. Okay، أداما هني أولا ما في ودي، أنا هذاك اللي موجود وان سيارة شو اسمه كسلة كسلة صح. Qodaa makiina tokko hin geessine, Adaamaan natti dhiyoodha lubbutiyyaa siin jedha. Nageenyi Waaqayyo isinii haa baay'atu. Ashama ashama, akkam jirtu obboleewwan koo? Nageenyi Waaqayyo bakka jirtanitti isinii haa baay'atu. Ani jira, galata Waaqayyo, fayyaa koo, nagaa koo, mooneen koo fayyaa, hundumtuu nagaa, alliimanni nagaa, galata Waaqayyo, baga jiraattanii isiniin jira. Warri mana keenya haadisii taatan subscribe godha. Warri turtan immoo gaaffii keessan isinii deebisaan jira, dhaggeeffadhaa isiniin jira. Akkam jirtu, nagaara? Isinii furdadheen dhufe miti. Warri yeroo akkana fataa fataa jettu si jaallannaa jettan, isiniin jaalladha. Annaan kolfisiisa. Isiniin jaalladha dhugaa hunda keessanuu. Viidiyoon torbee irraa hojjedhu tokko irratti yeroo akkana gammaddu, yeroo olii gadi deddeemtee akkana fataa jettu, baay'ee si jaallannaa jettani, baay'ee sin jaalladha dhugaa Waaqayyo, hunda keessan iyyuu naa jiraadhaa isiniin jedha. Akkana isiniin jecha ammallee gaaffii itti aanutti hin darbaa. Lakkoofsa koos kan na gaafatan rakkoo hin qabu. Eengada na irraanfadhe, kaleessa immoo مشكلة شوية baby maalee taarbaana bas ishuusima basichi maafi taanii ተመዝጌ ሌላ የለውም። ስሙኝ አንዴ፣ شوية baby ማሌ ታርባን ትላ ሐሙስ ورا ሐሙስ أنا ما في شغلت فيديو، أنا ما في شغلت فيديو. ليش؟ Baby أنا ሩሩሩሩ እንጀራን taa'ee kanaaf isin irraa badee, sorry isiniin jedha. Wanna ajajachuu barbaaddan sana rakkoo hin qabu, isinii geessuu nan danda'a. Adaamaan dhiyoodha. Walisoos kan jette, Walisoos sii geessuu nan danda'a, dhugaa dubbachuudhaafi dhiyoodha isiniin jedha. Soofaa hin bitadha jette Tasfaa'ee Alamu. Tasfaa'ee Alamuutillee soofaa jettee jirta. Rakkoo hin qabu, bitadha, amma ayyaana irratti booda dabala malee amma gatii madaalawaan inuma jira, dhugaa dubbachuudhaafi. Ani 80,000, 90, 100 isiniin hin jedhu, hin jira. Maaliif dhaqee waanan gaafadheef waan ta'eef, viidiyoo waraabuu isaan naayyamu dinnaananii irra deemee mana lama sadii dhaqee yookaan suuqii lama sadii dhaqee isinii gaafadhee birrii isaa faanaa jechuudha. Abbaa nama afur afur, nama torba teessisu, nama sadii, nama afur, nama torba kan teessisu jechuudha. Wala 50,000, wala 50,000 olitti inuma jira, jiraachuu inuma jira. Garuu akka humna ofiitti bitatan, uffata ofitti namatti galu, uffata anatti galu nama biraatti hin galu. Kanaafuu hin jira, abbaan 45s, abbaan 50s, abbaan 45s, abbaan 50s, abbaan 37s hin jira isiniin jedha soofaanii. Qumsaatiin immoo dheengadda akkuma argitanii isinii waraabee jira, birrii 18,000 afaan ishii keessa yeroo isheen dubbattu dhageessani, akkana isin hin soomne. Inni illee hin jira. Lakkoofsa kee eessa ergime? Ishi lubbu siifin ergaa, laaliyyee laaltu lalistu, ishi siifin ergaa lalistu. Lakkoofsa bilbilaa barbaadde maaf مشكلة. Okay, صبري شوية دقيقة. Okay, aanna irratti afakkara sila sin dhageessu. دقيقة صبري. Okay, دقيقة دقيقة isin jedha. ما بوقت ما قال لي ولي ما في فايدة لها، ما في فايدة، ما في فايدة، لا تشوفوا. Okay، بس نفسي كافي نفسي مالي ميو ميو. Okay، أنا مالي jechaani jira. Ani immoo Finfinnee, Arabiffaan jira, maqaan kee beeku. Ani immoo Finfinnee keessaa Haannaa Diimaa naa. Okay, Haannaa maaramee jechuu barbaadetti. Haannaa Diimaa naa. Geessitaa dhiyoodha. Okay. Ani koo isinitti meera, Oromiyaa killiliyyuu isinii geessuu nan danda'a. Finfinnee kee miti, Oromiyaa killiliyyuu isinii nan geessa. Ani waraqata barreeffadhee, chaappaadhaan rukuchifadhee, waan seera qabu hojjedha, zimmedhee miti. Eshi isiniin jedha, waan sagalee koo fuudhee dubbataa jiruuf immoo noof galchaa, yoo booda isinitti hin dhaga'amu ta'e kanaaf jedheen sagalee koo itti dabalee sagalee hinaan jettu. Kalli walli itti simaa, maaf itti simaa aadaa shuu simaa killi moojit naas itti simaa, maaf itti simaa, ana maaf mishkila. Dhimma ishiiti, abbaan barbaade dhageessee dhiiftee jedhee sagalee koo baasee si faana haasa'aa jira ishi. Okay, ብዙ ነበር ቅድም አይቻለሁ። Akkana isin jira, hammaaf soofaan biyaansi hamma 45 asitti hinuma bitattu, 45 irraa kaastanii bitadhaa. Warra keessan surprise godhaa. Tigisti televezyiiniin bita jedhee tan akkana ta'e, Tigisti akkanan ta'e, Tigisti akkanan ta'e. أنا موجودة، ليش كذي كذي كذي؟ تعالوا جيبوا فلوس، أنا موجود في سيارة إثيوبيا موجود، okay. Mucaa koo fataa godhe, dhugaa waaqa si bire fataan godhe an siinoo fataa sin godhe. أنا موجود هني، okay، ولا أنا موجود، أنا كل مكان تعرف، أنا راس مالي ميو ميو وايد شغل، بس لا تشوفوا هذا quality، كلي ولي quality، كلي ولي لهام، كلي ولي كلي، بس يفكرنا راسي مالي حلو. Waashin jettu jettii mucaadha naannaa waashin jettu wanti sagalee qabattee. Okay, barreeffama keessan asuma irratti isinii maxxansaa, YouTubeii irratti akkamittiin sagalee eessatti waraabuu. Okay, yalaa sii deebiftee jirtu obboleettiin tokko commentii kana dubbifadhu. Play Storeii irraa kaameraa ishiin jette buufadhu siin jedha. Leelaa leelaa dammoo leelaa leelaa dammoo Walisoo, Walisoo, Walisoo isinii geessuu nan danda'a. Dhaggeeffadhaa, dhugaa isiniin jedha. Walisoo isinii geessuu nan danda'a. Makiinaa kontiraata fuudha faanaan kuta waan ta'eedhaaf. Maaliif yeroo ijoollee baay'ee argaa jirtu waan ta'eef akkamitti akka geessaa jiranii yaa'u irratti dabalee isinitti immoo wanta suuqiidha argee isinitti ni hima. Iddoo barbaadde isinii geessuu nan danda'a. Sifaara kutuu nan danda'a. Viidiyoo koo laalaa, ayyaanni waggaa dhufaa jira. Haadha keessan surprise godha, obboleessa keessan, obboleettii keessan wajjin namni keessa baay'ina keessa kan keessa adda baaftanii beektu kaasinu jaallattan yoo jiraate surprise godhaa. Birriin hin dhufasii, hin dhumasii. Wanti sixootaa yookiis kennaan namaa kenname immoo bara baraan maqaa ittiin sin dhaafu. Akkasii isiniin jedha, yoon dogoggoree na of galchaa. Viidiyoo biraan walitti deebina, amma ammuma walitti deebina, ammuma kana nan gadhiisaa. Commentii keessan asiin nan barree, asiin nan maxxansa, asiin nan maxxansa, asirraa nan maxxansa, asitti nan maxxansa, fuula koo gidduu kaayetan isinii gadhiisaa. Warri jaallattan like naa tuqa, warri jibitan ruhu wada barra maafi mishkila. Okay, taanii ana habbu anam habba ወይ አብቹ شوف ስማ انا ما اعرف شويه شويه ያለ እንሳያን عربي، okay. Anna gurra kee kutara kaan jiraan anu waashin jettu laalla jedhu እነዚህ kiyya jedhu እና warri na jaallattan viidiyoo koo ilaala. Warri nurratti labalabamte ni jite nu dabbarte jettani deemaa, seexana nama dabbara malee ilmi namaa nama hin dabbaru. Isinin jaalladha. Walagarraa yeroo dhiyootti iddoo biraa irratti. Ciao!